بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtan hundatti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu isiniin jaa. Arraan tana qophiin teenyataa da'wa fi iyyaafannoodha. Ameerikaa, Minisoota, magaalaa Minneapolis, naannawa masgida Bilaal, waajjira yoo'aa'u biiroo Risaalaa biratti argamna. Iyyaafannoo teenya taarraatiin, yoo Rabbiin keenya fedhe, إن شاء الله تعالى, biiroo Risaalaadhaa bakka irraa Risaalaan dabraa turte irraa iyyaafatuu feena. Akkuma isin hundinuu beeytan, hawaasni keenya, ummanni keenya, ijoolleen teenya, barattoonni Islaamaa, qeeyroon Islaamaa, hoggaa haalli da'waadhaa karaa adda addaatiin namuu da'waa isarraa eegamtu godhuu eegalee, ijoollonni keenya humna qabanii fi dandeettii isaaniitiin gaafa Paltalk irraa kaasee waan namni waan birootiif tolfatee, waan biroo irra geggeessuuf tolfatee, islaameessanii Paltalk sanirraa qabsoon eegalamee, karaa adda addaatiin WhatsAppitti dabraa, kunis Facebookitti dabraa, kunis YouTubeii, waan adda addaa irratti tattaaffii godhanii, hawaasa isaanii waan isaanirraa eegamu, waan gama amantii ilaalchisee isaanirraa eegamuun qoodarraa fudhachaadha. Miidiyaa waan birootiif tolfame islaameessanii, waa'ee Islaamaa irra geggeessanii, hawaasa hedduu harakkate, ka silaa waa'ee amantiitiif dheebote, ka kophaa tahe, ka nam tokko isa wajjin jirre, ka kophaa tahee rakkate hunda, bakka inni jirutti, qaawa inni jirutti ergaa Rabbiitti geessaadha. Hulaa inni jirutti hulaatti dhadhawaadha. Hawaasni keenya tattaaffii godhaa turan. Paltalk sanirraa kaasanii, akkuma meeshaan ammayyaa kun guddachaa deemuun, jirjiiramaa deemuun, wajji jirjiiramanii, kaanirraa kaanit dabraadha, darajaa TVdha gayanii tattaaffii guddaa godhaa turan. Warra tattaaffii guddoo godhaa ture san keessa, yeroo sagaleen Islaamaa ukkaamamtee, keessaa akka biyya teenyatti sagaleen Islaamaa ukkaamamtee, da'waan Islaamaa ukkaamamtee, karaa Ahbaashaatii fi karaa adda addaatiin sagaleen da'waan Islaamaa akka biyya teenya keessaan baane godhame, da'waan sirrii taate akka biyya sanirraan godhamne shirri irratti dalagamee, mootummaa yeroo san jiru waldaya biroo tokko ka maqaa Islaamaa himatu fidee, Islaama Itoophiyaa keessa jiruu fi da'waa Itoophiyaa keessa jiru awwaalee, sagaleen dhabamte keessatti sagalee ummata Islaamatiif tahanii, yeroo rakkoon adda addaa ummata Islaamaa mudattee, ummanni Islaamaa du'aanni meeqa mana hidhaa galee, kuunis mana isatti hidhame, kuuninuu bakka mana hidhaa dhaqee hidhame, kuunis mana isatti hidhame, rakkoon adda addaa ummata kana mudatte, yeroo san keessatti karaa adda addaatiin TV Risaalaa warra gaafa san dhalateerraayi jechuudha. Warra gaafa san sagalee ummataa tahee, yeroon sagaleen dhabamte keetti sagalee tahee, hawaasa sagalee hawaasaa ummatatti geessaa ture, rakkoo hawaasatillee warra gaafa san haasawaa turerraahi TV Risaalaa tokko jechuudha. Sansalata dheeraa sanirra guddattee, ijoolleen teenya namoota muraasan har'aan tana waajjira kana banatanii asirraa waa geggeessaa turan. Mee waajjira Risaalaa kana seennee wajji ziyaarree wajji laalla, إن شاء الله. Nu wajjiin imalaa isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم. Kunoo kanaatu jira, Risaalaa TV'n asirratti barreessaadha. Manni amma saalaan amma ol seenne kuni, bakki seenne kun amma bakka TV Risaalaa itti waraabamu. Hunoo nama lamaatu nu wajji jira. Obbo Waziirii fi obbo Leessa keenya Abdusalaamii jira, Boonaa jedhaniini. Asin waraabama gaa. Wama xiqqoo kana kanaani ka duniyaa qof tokko dhaabanii, dubbiin raachi hajjii deemu hogga deemu, raacha humna tanaan hajji taa jennaan, dubbiin hamileedhaa jee raachi. Waanuma hamma kanaan namoonni hedduun nuti qabnu, maallaqa hedduu qabu, biyya teenya keessa ka jiru, waan hedduu dalaguu ka danda'u, takkaa karaan isaa banamuu dhabuudhaan, yoo carraa kana Rabbi isaa kennuu dhabuudhaan, carraa kana dalaguu dhabee, faayidaa takka nuti buusuu dhabne, ijoolleen namni muraasni kana godhanii, bakki isaan itti waraaban kana, meeshaan isaaniitis kana. Manni isaanii kuni bakka edititti godhanii, waan takka takka itti godhan, editi godhan, waraabbii isaaniillee irraa to'atan, bakka kana qaban jechuudha. Kunis waajjira isaaniiti, naannawa kana ka jiru waajjira. TV Risaalaati. Manneen lamaan kuni, kuni waajjira isaaniti, kunilleen waajjira isaaniti. Tattaaffiin isaanii ajaa'iba qabanii, hamilee isaanii dheerinarraa badhaasa akkana fakkaatu ulamaa'ota keenyaaf bakka isaan jiranitti badhaasa kana qopheessanii. Kun amma Sheekh Yusuf, Haji Yusuf, Sheekh Yusuf Ciroo ja'a. Ulamaa'uma isaan hin biran jirreef badhaasa asii qopheessanii, karaa adda addaatiin badhaasni kun akka ulamaa'ii san dhaqqabu tattaaffii godhanii warra godhaa jirurraa ijoolleen tuni. Kun immoo Sheekh Muusaa Su'aalaa ja'a. Sheekotii ulamaa'ii biyya teenya jiru hundaaf badhaasni qophaa'ee as taa'aa jira. Yoo nama argatan fe'anii erguu deeman. Kun Sheekh Yusuf Nuuree ja'a. Akkanatti qopheessanii tattaaffii godhan warri risaalaadhaa, qophiin niyyaan isaanii jabdu. Ustaaz Ahmad Mustafa, waa namni taphaa bakka kana hin jiru. Maqoonni isaanii asirratti barreeffamee, sheekotii biyya jirtu san hunda isaanii badhaasa asitti. Sheekh Kamaal Galatu. Masha Allah, akkanatti warri TV risaalaadhaa seenaa ulamaa'ota biyya isaanii jiru yaadachuudhaaf. Oh, kunoo kuni masha Allah, Amiin Ibroo ja'a. Amata 2 dura anis naa qopheessanii asuma isaan bira taa'aa ture. Naa kennuuf niyyaa qaban fakkaata. Insha Allah, akkanatti jaa ijoolleen tun waan kana tattaaffii godhaa turanii. Manni isaan keessa jiraatan kana. Kunis ofiisa waajjira isaaniiti. Waajjira ijoolleen teenya qabdurraa kuni. Duuba obboleeyyan islaamaa, wannin asirraan dhaamsa isinit dabarsuu barbaachisu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Warra tattaaffii godhe ni gargaara jee. Sunnaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'aalaa. Gaafa baal tokko sanirraa kaaftee ijoolleen tun sansalata dheeraa kanaan bakka kana gayan. Ijoolleen tuni namoota muraasa, jara amma lamaan asi garru kanaa wajjiin, namoota muraasa isaan jala jiru. Sheekh Yahyaa jedhanii isaantu gaa amma maqaa isaanii qabaa. Namni amma asi agarru nama lamaan kana. Namoota hedduu muraasa isaan jala jiru sanii wajji tahanii mana kana ufumaa kiraaf irraa kafalaa, ufumaa tajaajila barbaachisu godhaa, ufumarraa maallaqa kiisha isaaniitii baasaadha tii waan kana ka dalagaa jiran jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan haqaa tokko irratti akka wal gargaarru, waan kheyrii ta'e tokko irratti akka wal gargaarru, wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal udwaan. Waan bu'aa duniyaa fi aakiratti qabu, waan kheyrii ta'e tokko, waan tola ooltummaa ta'e tokko, bu'aa hawaasaa waan ta'e irratti akka wal gargaarru Rabbiin keenya nu ajaja subhaanahu wa ta'aalaa. Dhugumatti horii jechuun horii bakka tanarra oole. Maallaqa jechuun maallaqa bakka tanarra oole. Maallaqa jechuun maallaqa tajaajila hawaasarra oole, tajaajila ummatarra oole. Irra caalaan horiidhaa horii kana duuba. Kana birallee dabree irra caalaan horiidhaa horii kennan hunda keessaa waan karaa diinirratti kennan, karaa amantiitti irra kennan, waan amantii hawaasaa fayyadurratti waan kennantu irra caalaadha duuba. Kanaafuu hawaasni keenya, warreen amma dura tattaaffii godhaa jirtan, waan kana tattaaffii itti gootanii ummata keenya ka dheebote, ka rakkate, ka bakka irraa amantii dhaggeeffatu dhabe, hulaan hundi itti cufamte, faca'ee biyya adda addaa keessa faca'ee, nama diinsaa hin qabne keessa mudatee, rakkoo adda addaa keessa mudatee, bakka waa takka irraa dhaggeeffatu dhabee, masgiinni isaati fi manni barnoota isalleen miidiyaa akkanaa kana, Risaala fi ka TV Islaamatii fi waan isaan fakkaatu kanumaa fi Feesbuukumaa fi waan adda addaa yoo ta'e malee bakka irraa waa waraabbatu warra dhabeef, warra ija dhabeef ija tahe jechuu. Jarri kun ija amantiidhaa tahe. Kanaaf hawaasni, warri amma dura tattaaffii godhaa jirtan, jazaa gurguddoo Rabbi isinii haa kafalu, tattaaffii san itti fufaa jechaadha. Warri biroollee waan kanarraa qooda fudhatee darajaa amma jiru kanarraa, akkuma jalqabarraa wanni kun guddachaa as dhufe, ammallee darajaa amma jiru kanarraa ka'ee darajaa barbaachisaa saatalaatirra bahee akka itti hawaasa bakka jiru hundatti fayyaduu danda'uuf yeroon irratti dalagan har'a boru osoo hin tahin har'a, har'a, har'a guyyaan siidhaa jechuu duuba. Amriin Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa numa deemti, isiin nuun tahus nama birootin tahus duuba. Waan isin ajaa'ibuu qabdanirraa. Sunnaa Rabbiiti, amriin Rabbii takka ta eegalamte, wanni Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi eegale takka Rabbiin numa oofa. Rabbiin amrii isaa numa murteeysa, abadan fiixuma baasa. Nuun tahus, nama birootiin tahus, harka keenya irratti tahus, harka nama biroo irratti tahus, Rabbiin amrii isaa murteeysadha. Wallaahu ghaalibun alaa amrihi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf baabura kheyrii ka deemu kanarraa akka hin hafne, xayyaara kheyrii ka deemu kanarraa akka hin hafne, Gatii xiqqoodhan tikeeta kee murattee xayyaara kana akka yaabbattu qofa wanni sirraa eegamu malee xayyaarri kun ati hafte jecha sin hafu, baaburri kun ati hafte jecha sin hafu, inni numa deema, laakiin akka nu dhiisee hin deemne baabura kana yaabbannee ka kheyriidha ka diin kana wajjiin akka tattaaffii goonu asumaanuu gaa iyyaafannoo tanaan dhaamsa isinitti dabarsa. Arra iyyaafannoon teenya Oromiyaa irraa osoo hin tahin Ameerika irraahi. Bakka jirtan hundatti nageenyi isin haa dhaqqabu jechaadha. Amma bakka kana yeroodhaf warreen risaalaatu nu bira jira. Nama muraasaatu jira. Nama lamaan nu bira jira. Warreen risaalaati. Mee warreen san kunis waajjira isaaniti. Warreen kana nama lamaan nu bira jiru kana waa'ee risaalarraa amni isaan deemanilleen amna guddoo turte. Amna dheertuu keessa dabran saan akka hunda siituu jalaa kaasanillee haasa'uudhaaf yeroo qabaachuu dhabulleen ni mala. Gabaabinumatti mee risaalaan maal akka fakkaattuu fi ammallee wanni risaalaan namarraa fedhaa jirtu nu asirratti dabarsaa jiran isaanii. Wanni risaalan namarraa fedhaa jirtu soo amma maali waan ju'u, wanni kun waan ummataati, waan nama tokkootii miti, waan ummata bal'aati, waan islaamaati, waan irra wal gargaaruu barbaachisurraahi. Mee obboleessa keenya Waziir, waa'ee risaalaa kuni eega eegaltanii akkam fakkaata? Amniti isaa akkam fakkaata? Fuuldurallee mee abdiin, niyyaan isaa, hamileen isin keessa jirtu maal fakkaatti mee? Masha Allah, jazakumullahu khairan. Sheekha keenya, aalima keenya kabajamaa Sheekh Amiin Ibroodha. Ziyaaraa Oromiyaa irraa dhuftanii yeroo adda addaa asitti wal arkaa turre. Osoo isin gartee as hin dhufinillee badhaasni amma isin reefu agartan kun isin duubaayii ulamaa'ota 100 Oromiyaa keessaa fi akkuma biyyattii Itoophiyaa sanitti illee qopheessinee hundaafuu ergaa jirra. Muraasni illee asitti hafee jira. Gabaabumatti inshaallah yeroo sagantaa fuula dura dokumantarii qopheessuu jirra dhimma risaala irratti. Risaalaan akkuma reefu isin dubbattan bara 2011 yeroo Ahbaash biyya seene san gad dhaabnee hawaasa keenyaaf sagalee ta'uudhaan hiriira nagaa baasuun, konfaransii qopheessuun, dippiloomaasii gartee keessaafu mootummaa Ameerikaa kana kongoresootaa fi senetaroota irratti waan san daleeynee isaan biraan gabaasa san gahuun akka mootummaan Wayyaanee sun dhara ummata keenya irratti oofaa ture. Sanuma irraa wal qabatee deeggarsa xalayaa adda addaa barreessuudhaan deebinee ammallee reediyoo gama reediyootiin intarneetaan banaa turre. Irra dabarree ammallee shoortiweeviidhaan reediyoo sagalee nama hin qabne warra baadiyyaa qubatu intarneetaa alatti ifaa alatti shoortiweevii akka Jarmanii fi akka VOA sanitti illee baatii sadiif akkuma dabarsinetti mootummaa Wayyaanee nurraa cufee waan sanillee achirraa kaanee tattaaffiin teenyaa gama TV dhaa guddannee arra hinnu alhamdulillah mana kana keessa as jirraa namoota muraasa gargaarsifannee baatirraa maallaqa namuu ifirra ramadnee yeroo keenya gumaachinee yaada keenyas gumaachinee hawaasa keenyaaf tajaajilne jennee as jirra. Alhamdulillah gaa sadarkaa kanarraa hamileen teenya dheertuudha jalqabuma irraa'uu gama saatalaayitiiti jennee amata innoo jaan kana as fidnee as jirra magaalaa Minisootaa keessa. Inshaallah gargaarsatti hajamaa ammallee wanni gargaarsatti xiqqo maallaqa hawaasa kana jarjarutti hin borbaanne maaliifi haga gartee waa qindeeffannee ulamaa'ota keenya mari'achiisnee sheekkan mari'achiisnee waan takka gartee bakka hawaasni itti kannatee borus gaafatu takka yaada san haala mijjeessu jirra. Inshaalla yeroo dhiyoo keessatti yoo Rabbi jee hawaasa mari'achiisuudhaafis sagantaan qophaa'oo jirtuuf yaadni illee ni jira. Inshaallah as jirra gashee keenya akkuma isin gartan kana. Jazaakumullahu khayran, jazaa gurguddoo Rabbi isaanii haa kafalu jenna. Amniti isaanii akka amma nuun jedhan kanatti fuulduratti yoo Rabbi fedhe amni isaanii amna saatalaayiti irra bahanii hawaasa keenya bakka jiru hundatti fayyaduuti. Mee suduuduma kanaan ummata bal'aadhaan warra risaalaa hordofus tahee warra biroo ka waa'ee risaalaa hin beeyne illee yoo ka jiraatu taate maal jechuun feeta hawaasa sanii mee? Jazakallah sheekha keenya. Waan takka waan nu keessa jiru takkaa jira akka risaalaa jama'aa risaalatti. Waan hin danda'amu je tokko hin dandeessuu hin beeytuu waan ja'amu takka murree bira dabruu barbaanna. Maaliifi ilma namaati namuu baatii sagalii dhalatee. Waan takka mul'isnee, seenaa takka gartee duniyaa kanarraa illee yoo namni deeme faana takka duniyaa kana keessa keenyee dabruu qabna. Maaliif namni kun gartee nuti waa eegalee dhiisuu, hawaasa keenya keessatti rakkoon osoo ni jiraami wajji osoo dalaguu fa'aa wal facaasee adda deemuu, waan san waan nu kuffise san, waan kana akkamitti cabsinee waan takka gartee hamilee jabduu, himmaa bareedaa, hawaasa kana gartee mataa walii qabuu fi waan mul'atu tokko godhuun, waan santu nu keessa jira. Jamaa keenya warri hojii daleynu fi warra gartee duraanillee hojii gadhaabne, sheekkanii hundi bakka sita adda addaa jiran hundinuu waan kana gartee cabsinee bira dabru. Maaliif hin dandeeysan, hin beeytan, ni karatti haftan waan jiru aadaa tana balleessuudhaaf. Maali, yeroo bakka kana amma yeroo keenya gumaachinee, sumunii gumaachinee, yaada keenya gumaachinee, keessaafuu faamilii qabnaa, jiru biyya kanaa jabduu kanaa hojii gartee haga dandeenyutti tattaafachuu jira. Gooliin guddoon waan hin dandeeysan ja'amu san cabsinee bira dabruudha, sheekha. Sani gooliin teenya. Mee egaa kabirolleen obboleessa keenya Abdusalaamii jira. Waan asirratti waan jiru qabu, waa'ee risaalaatis ta'ee dhaamsuma wal gaafuma wal fakkaattuudha. Mee waan Abdusalaam jiru laallamee. Abdusalaam, maal jettamee ati waa'ee TV risaalaa kana, akkama gabaabinatti akkaataa itti deemaa jirtanii fi fuuldurallee abdii qabdammee kana ilaalchise? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duraan dursoo, sheekha, hujii kiyya dalagu jirtanii, hujii narraa fuutanii tana bakkatti wal gaafannu jira. Hujii gaazexeessummaa, alhamdulillah, kan Rabbiin osoo lubbuun jirru isinumaahu hujii xiqqoo nuti dalagaa jirru isin fidee isin do'achisee, akka nama tokkotti hujii hanga ammaa dalane keessaa aalimni akka keessanii beek, namni hawaasaan deemu bakka kanatti argamuudhaan gammachuun sanii oliin anaafne. Alhamdulillah, tun ni'maa Rabbiiti, fadli Rabbiiti, alhamdulillah. Risaalaan tattaaffin ifa jalqabamte irraa hanga irraa godhaa jirtu, aalimman akka keessanii, hayyoota akka keessanii, warra hawaasaan deemu kan sagaleen isaanii caayuma jalatti hafte, kan garuu ilmiin isaanii addunyaarra faca'u jirtu san, ummata saniif sagalee taanee da'waan isaanii akka addunyaa dhaqqabdu godhuudha. Sanumaafuu nama hanga tokkoon waan kana jalqabnee hin dhaabnu. Akkuma reefu waziir jeetti, hin danda'amu waan jiru san mogollee bira kutuudhaaf, akkuma isinis nu dhaamtan, hogguu hin danda'amu waan jiru jala muraa dabraa akkuma jettanitti, ni dandeenya. Ilma namaatii baatii 9tti dhalate ilmi namaa hundi. Addunyaan yeroo teknoolojii qaqqaalii jajjabaa meeqaatam uumtu, nuti wannummaan hawaasa keenya sagalee ta'uu hin dadhabnuuf hin jiru. Waan jirurraa hanga ammaa tattaafata godhu jira, sanumarra jira. Inshaallah, waan Rabbiin nu laaffiseen aalimman keenya, hayyoota keenya, hawaasa keenya wajji waliif finnee, dildila goonee, ilmiin isaanii iftii isaan Rabbiin هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون san, ilmii teessan san addunyaarra gahuudhaaf inshaallah wanni carraaqu jirru sanuma. Inshaallah wanni itti fufeenus sanuma. Jazaakumullah, sheekh. Jazakumullahu khairan jenna. Amma nama lama asii argannee, warra risaalaan hojjettoota, warra TV risaalaa irra dalagurraahi, miseensas hedduu qabanii, dubartootaa fi shamarree fi dargaggootaatu bakka kana walitti dhufee waan kana hojjechaa jira. Dhugatti gaa akka nama tokkotti ijoollota jalqaba qeyroo irraa kaasanii islaamummaa irra dalagaa bakka kana dhufanii, wanni kuni deeggarsatti haajamaa isaanillee hin jiru baatanaan akkanaan isin hin jirutti, manni keessa jiraatanii fi wanni kun hundiree kiisha isaanii irraa baasanii kiraa kafalaa jiranii, hujii immoo ufumaaf hojjettoota tahanii yeroo arkatan, banaa arkatan hunda fayyadatanii bakka kana jiranii, namni asitti godhamee qaxaramee hujiidhaaf bakka kana dalagu jiraatu ha jiru osoo hin tahin, ufumaaf dhufanii asirratti hojjetan, jiruu isaaniis ufumaaf hojjetan. Kanaafuu hawaasni keenya bakka jiru hundatti, warri qophii da'awaa fi iyyaafannoo kana hordoftan bakka jirtan hundattuu, ka biyya keessa jirus TV risaalarraa qooda fudhatee gargaarsa, deeggarsa isarraa barbaachisu, beekumsaan tahee, barruuleen tahee, qabeenyaan tahee, yaadan tahee, TV kana moggaa akka dhaabbattan ani dhaamsa dabarsuu fedhaa, isinillee gaafadhaa. Qophiin teenya ta da'wa fi iyyaafannoodha. Har'aan tana biyya Ameerikaa, Minisoota, magaalaa Minneapolis, TV risaalaa maktaba yoo biiroo waajjira TV risaalaa irraa isinii wajjin dabarsaa jirra, isin haasawaa jirra. Har'a kana iyyaafanne, iyyaafannoo teenyaan ijoollee Rabbiif jecha muratte, رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه, muratanii warra odoo aalamni busy kun isaan hin qabin zabana dheeraa ummata islaamatiin ergaa, akkuma maqaan risaalaa jiru kana, ergamiinsa Nabi Muhammad waan ittiin ergame san hawaasa dabarsaa warra jiran. Ummata kanaarraa asitti daawwannee, keessaa'uu namni naannawa biyya alaa kana jirtan, Ameerikaa keessa ta'us, bakka biroo Awurooppaa ta'us, Awustiraaliyaa ta'us, bakka feetanuu haa jiraattanii, warri nurra wal dhaqqabdan kun ha ammumaa'uu yoo dubbattan jara kana dhaqqabuu dandeessan. Daqiiqaa amma jirru kanarraa kaafnee, namni duraan irra jirtan irra jabaadhaa, ka duraan hin qabne immoo risaalaa waan ju'u uf bira katabaa. Kiishni risaalaa tana aduu har'aa tana booda, amma dura dabree waan dabreen, aduu har'aa tana booda akkaawuntiin risaalaadha akkaawuntii teessan san akka taate akka beeytan. Wanni kun waan ummata islaamaa tahee bakka hundatti nama dhaqqabaa waan jiru waan hin argeef, kana gaan gama kiyyaan isiniin juu fedha. Akka warra daawaa fi iyyaafannootti nageenyi Rabbii isin wajji haa jiraatu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.